Warra nama wajji deemuu dadhabe, ka duraan nama ajajaa ture, ka amma ummata bal'aa wajji deemuu dadhabeetu rakkoo uumu jira. Nuu mitii beek. Mihraaba fudhatuu fedhee jeejee duuba dhaabbatee hanga feete xixiixxullee sumaan na boodan salaata jeen jee. Rakkoo amantii qofaami. Rakkoon Itoophiyaa diidullee achirraa sodaatamti malee nu biraami. Haadha harmallaa godhanii, ijoollee yataamaa godhanii, afooshaa santa taaziyaa godhan. Rabbiin balaa isaanitti haa buusu. Wanni barbaadame kiristaana wajji teenyee soomana nu wajji fure san akka wal afaan dhaabbannee wal lollu barbaadame. Wanni achi dalagame sun saniifi beek. Warra baranaa khabara hegeree, warra baranaa khabara hedduu, warra barana hamdii khabara dhufu abdii rabbi isin haa taasisu. Obboleeyyan islaamaa, baga rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irra deddeebine baatii soomanaa nagayaan fixxanii ayyaana iidal fitriitiin baga rabbi isin ga'ee. Warra baranaa khabara hedduu rabbi isin haa taasisu. Guyyaan har'aa guyyaa kabajamaadha. Haalli tokko tokko ha iida booreessuu jiraachuullee gammachuun hin haftuu, baga isiniin ga'een hin haftuu. Ayyaana gaarii rabbi isinii haa taasisu. Guyyaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa iidal adhaati fi guyyaa iidal fitrii, guyyaa kabajaa, guyyaa ayyaana islaamaa, guyyaa ibaadaa, guyyaa keeysa gammachullee mul'ifnu rabbi nuu taasise subhaanahu wa ta'aalaa. Obboleeyyan islaamaa, soomana baranaa kana bifa bareedaadhaan bakka hunda dhaabbannee masgiida jiru hunda rabbi dura harka qabannee rabbitti booyaa turre, qur'aana qara'aa turre, tasbiiha godhaa turre, itikaafa ta'aa turre. Waan qabnu xiqqoo fi guddorraa obboleeyyan keenya warra waan itti soomanu hin qabne gargaaraa wajji soomanaa turre. Haalli bareedaan sun ramadaana qofa keeysatti akkan hafne, ramadaana alallee akka nu wajjiin bahu rabbiin akkana jaa: wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka alyaqiin. Lifaatii fi ifaajeen sun tanuma baatii soomanaa qofa akkan taane, hawaasummaan, oollummaan, obbolummaan, wajji jireenyi, wal kabajuun amata guutuu keessa jiraachuu qaba. Obboleeyyan islaamaa, soomanni baranaa bifa keeysaahuu kararratti furuujuun warri soomana guyyaa duraa furiinsa guyyaa duraa ummata bakka takka walin baasee fursiise warra dire dhawaati. Namni hundi isin booda dhufe. Haalli bareedaan kararratti furamaa ture sun magaalaa xiqqoo fi guddoo keeysatti ilaa guyyaa 29 Finfinneetti xumurame sun namoota hedduuf hin liqinfamne. Mul'inni islaamni mul'atu sun warri isaaniif hin mul'atin, isaaniif hin liqinfamin, karaa Gondaritti ummata islaamaa fixanii, haadha harmallaa godhanii, haadha harmallaa godhanii, ijoollee yataamaa godhanii, afooshaa santa taaziyaa godhan. Rabbiin balaa isaanitti haa buusu. Odoo laalaan sun jirtu iida bareedduu san, ayyaana bareedaa san cirrachatti facaasuudhaaf heddummina islaamaa Itoophiyaa keessa mul'ate san iida tana booreysuudhaaf asitti dalaguun isaanii mijaa'uu dhabnaan achitti dalagan. Duuba isaanuu waanuma xiqqoo aaranii ufiifuu iida isaanii balleeysan jedhii akkas nurra dalaganii hin dogoggorinaa. Waa meeqa iida booda godhuunis ni ta'a, hiriiras beeksisanii bahuun ni ta'a, ammoo guyyaan iidaa laman deebi'u beek. Guyyaan iidaa laman deebi'u, amata malee hin deebi'u. Teenya akka harka keenyan hin balleessine. Namni magaalaa hogga wal lolchiisuu fedhe dhagaa jidduu darba. Namni ufumaaf wal lola san booda. Namni gizee hunda gowwaa nu godhin ararmii taanee sa'aa nuti itti iyyinu namni irra kaayee sa'aa sanitti iyyuu hin barbaachisu. Suuta dhaabbannee waa hunda godhuu dandeenya. Akka ummata Islaamatti magaalaa Dirree Dhawarraa, biyya Dirree Dhawarraa wanni nuti lallaba goonu har'aa asirraa ummata san dhiigni isaanii akka kafalamu, warri yakka kanarratti hirmaatee bakka ummanni bal'aan ijaan argutti akka seeraa dhiyaatanii adabbiif argatan barbaanne. Gaafa rakkoon mooxatti buute asirra dhaabbannee iyyine. Mootummaan naannoo Amaaraa odoo gaafa san iyyansa keenya dhageesse har'a kun hin deebi'u ture. Waan guyyaa san laaffisanii lafa kaayaniif deebi'e. Ammallee mootummaan federaalalleen waan kana yoo daddafii furmaatan goone bakki rakkoon irraa dhuftu nu biraami, rakkoon achii dhufti. Rakkoo amantii qofaami, rakkoon Itoophiyaa diigdullee achirraa sodaatamti malee nu biraami. Hedduu nu eeguuf hin cinqamina, nuti ni beekna ummata keenya waan isaan ta'an. Bakki rakkoo qabdu sun yoo wal'aanamne Itoophiyaallee sodaachifti amantii qofaami. Daddaffitti wanni barbaanne qixa haqaatiin wanni sun furmaata yoon argan ammas waan biroo fiddi wanni sun. Nuti akka warra Dirree Dhawaatti karaa sirrii ta'een rakkoo buute sanni balaaleffannaa daddaffitti ummata saniif hayni isaanii akka bahu barbaanna. Kana booda ummata keenya namni kanniisni yoo nama jige kanniisa nama ciniinurra habala namtichuuf habaluu isa irra miidha jaantu. Harka keenyaan ayyaana keenya akka hin balleessin, harka keenyaan magaalaa teenya akka hin balleessin, harka keenyaan tokkummaa keenya akka hin balleessin, harka keenyaan akka wal dura hin dhaabbanne. Akkuma ummata Itoophiyaa kabirootti karaa haqaatiin itti ciccinee mormina. Abbaan fedhe jibbuus abbaan fedhe dhiisuus Islaamni biyya tana ni jira. Sheekha guddaa tokkootu khabiira tokko isaa salaachisu duuban dhufee mihraaba fudhatuu fedhee jeejee duuba dhaabbatee hanga feete xixxiixxullee sumaan na boodan salaata jeen jee. Qajeelloon dhaggeeffadhu, hin dogoggorin. Warra nama wajji deemuu dadhabe, ka duraan nama ajajaa ture, ka amma ummata bal'aa wajji deemuu dadhabeetu rakkoo uumu jira. Nuu mitii beek. Dubbiin waata duriimi as deebi'anii nu wajji haa deemanii nagayaatu. Wanni tokko ol aanee tokko gad aanu, tokkochi aanee tokko as aanu, aduun itti dulloomtee jirti. Falli dubbii waluma qixa yaadee jiraachuu qofatu. Kanaafuu ijoollee tiyya dargaggeessa keenya aaruun keessanilleen haqa. Karaa malee aaruun hin ta'u immoo ayyaanni kun ayyaana iidaati. As keessa dhaabbannee balaaleeffataa jirra. Waggaa asirraa baanu karaa mana keenyaa nagayaan deemnu. Nam tokko wanni barbaadame kiristaana wajji teenyee soomana nu wajji fure san akka wal afaan dhaabbannee wal lollu barbaadame. Wanni achi dalagame sun saniif hime. Bilaash hin ta'in. Isaanuu silaa sabriin qabanii ufiif wal fixanii dhagaa jidduu darbaa jedhanii akkas dalaganii hin dogoggoriin dargaggeessa kiyya. Guuza namaaf hin oollu. Wal taanee ulamaa'iin manguddoon akka gaafa mooxaa qaxii fi shakamii malee waan moromnu karaa seeratiin moromna. Magaalaan teenya magaalaa kabajaati, magaalaa jaalalaati. Duniyaan Itoophiyaa guutuun isin laalaa jirti. Dogoggorri asiin dogoggorri Itoophiyaa wal gaya. Tolinni asiin tollummoo Itoophiyaa wal gaya. Nuti karaa aduun irraa baatu jirraa beek. Akkuma ifa aduu ganda kanaa raabsine waa hunda nuutu raabsaaf nuutu aanaa oona qaraasee beek. Bakka uummanni itti si eeguun dhabamin gad hin bu'in ol bayaa deemi malee. Rakkoon maa argamtiimi dhiirummaan akkamiin rakkoo keessaa bayaniidha jaynummaan osoo rakkoon uumne akkamiin rakkoo keessaa bayaniin jaynummaadha gizee hundaa'u. Kanannaa jabaadhaa ayyaana kabajaa akkuma soomana baranaa waan xiqqoo qabnu adda fudhachaa tur ayyaana iidaa kana joollotaa fi haawwanii fi nama waan uffatu hin qabne wal gargaarree amanni baranaa akka biyya teenyatti amata wal gargaaran rakkoo hedduu beelaa fi dheebuu adda addaa biyya keessa jira namuu kallattii teenyaan numaa dirre dhawaa kana jiru namni ollaa keenyatti akkam beeloyne maa aamana bi man baata shab'aana wajaaruhu jaa'i nattin amanne jedha nabi sallallahu alayhi wasallam namni ufii garaa guuttatee bule ka ollan isaa agabuu bule odoo beekuu ufii quufee ollan agabuu bule nattin amanne jedha nabi sallallahu alayhi wasallam amanni ni dabra xiqqoo qabnu adda qooddanna uffata lama qabaannu adda fudhanna yeroo inni dabarte amanni ni dabra maqaan hamaan hin dabru jaantu kana naa godhaa ummata keenya iida teenya iida kabajaa iida ulfinaa waan asirraa dabru wal dhageeffannee wal kabanyee waan akka aduwwiin nu jiddutti rakkoo uumuuf tattaaffii gootu odoon deeggarre yeroo asirraa baane kabajaa islaamatiin ulfina islaamatiin akka nama bakka kabajaatii deemu akka nama bakka nuti nama namni nun eegu nuutu nama eega malee isinii olii gabbabbatacheetu akka namni nu eege godhe nuti ganda kanatti nama eeyna malee namni nun eegu nuutu eega ganda kana nuutu beekas ganda kana nuutu eegus dandaya namni nun eegu nuti nuutu eega malee nuti nama waa tolchu malee nama waa balleessuu miti akkasin kabajaa saniin akkasin naagalaa yogga deemtan warruma wayi eeyna juusanuu oboo bilaashuma laffaanee gandi kana gayaati akka juunaa taasisaa duwwa yoo har'a akkasin godhin isin warra dire dhawaatii miti beek ayyaana gaarii ayyaana kabajaa rabbi isiniif haa taasisu amata hunda warra khayrii isin haa taasisu warra dire dhawaa nama afrikaan itti haajamtu rabbi isin keessaa haa baasu Itoophiyaa qofaami nama afrikaan itti haajamtu rabbi isin keessaa haa baasu isin imaama ammallee rabbi imaama isin haa taasisu kabajaa rabbi isin haa gonfachiisu akkuma kabajaan dhufnetti kabajaan galla hidhamaa rabbi nu haa hiiku beelawaa rabbi beela haa baasu namni namarra jabaa nama kabalee booyuu nama dhoorkaa jedhan miskiina wallaahi nuti kabalamne booyuu nu dhoorkuun hin ta'u beek ammoo hin iyyinu akkatti boonyuu qabnaa beek akkatti boonyuu qabna akkatti rakkoo ibsinuu qabna iida gaarii isin haa ta'u assalaamu alaikum.